Namoota amantii sadiitu lafuunaa qaxxaamuree gara iddoo wayii deema. Lafti onaa kun aduudha. Baay'ee nama guba. Bishaan hin jiru. Dadhabsiisaadha. Namoonni amantaa kunis lafuunaa kanarratti baay'ee dheebotan. Kanaafis boolla amma argan bishaan keessa barbaadu. Katisaa boolla tokkotti gaafa goran bishaan keessa hin jiru. Yeroo kana boollicharra jilbifatanii uuma isaanii bishaan akka isaaniif kennuuf waaqa isaanii kadhachuu jalqaban. Waaqni isaanis boollicha bishaaniin guute. Boollicha keessaa bishaan dhugan. Isaan keessaa inni tokko qodaa bishaanii qabatetti bishaan waraabee booda dhuguudhaaf gara boolla bishaanitti gad jedhe. Bishaanichi boolla keessaa hirrachaa dhufe. Amma namni amantii kun boollatti gad jedhu bishaanicha irrachaa dhufa. Boodarras bishaanichi boolla keessaa dhabame. Namoonni amantii hafanis lamaan akkas jedhaniin argitee amantii kee hamma uumaa kee irraa kaastee qodaan bishaan irra godhachaa dhufte bishaanichi boolla keessaa dhabame. Kanaafuu amantii kee uumaa kee isa lafa onaa irratti bishaanuu kennirra malee qodaa bishaanii qabatte irra hin godhatin jedhaniin. The moment nuti amantii keenya uumaa keenya irraa kaasnee waan nu harkaa irra godhachaa dhufne wanti nu harkaa gadi dhumuusaa waan hin oolle. Kanaafuu amantii keenya isa nu harkaa irra osoo hin taane isa nu harkaa isa nu argamsiise waaqa keenya irra haa godhannu.